gadaatu keeti michuu dhugaa waa hooyyee darbee ilaallaa bilillee kunqeentewwan ganna 8 darban weellisaa Andu'aalem Gosaa gurra uummataa hangee keessaa warreen hangafaa jedhamanidha. Gungumee fi sirboota kiliippii muuziqaa kaanis dhaggeeffattoota biraan kan ga'e weellisaa Andu'aalem Gosaa waa'ee isaa addatti VOF yoo dubbate akkas jedhe. Artistiidha. Weellisaadha. Waa'een koo gabaabaan waanuma kana dura baay'ee ibseedha. Ani dhaloonni koo baale guddinni koo asallaadha. Kan hojjedhu aartiidha. Kana fakkaata Andu'aalem. Baaletti dhalatee Arsii Asallaatti kan guddate Andu'aalem Gosaa as fuula namaatti ba'ee beekamtii har'aan dura gaarii ofuu dabalatee hojii hedduu keessa darbuu yeroo kanas balaan guddaan isarra mudate akka turellee himama. Roobii darbe kana weellisaa Andu'aalem Gosaa albama muuziqaa isaasa jalqabaa Ayyaantu jedhu lakkisuuf akka jiru yoo ibsa kenne gaaffii dhimma kana ilaalchisuudhaan VOA irraa ka'eefiif akkas jechaan deebii kenne. Ana waaqatu carraa naa kenne guyyaa kanas ani akkaataa kanaan yaadu ture garuu rabbitu kana godhee jechuudha. Waan waaqni tolche duran dhaabbatanii kanaaf waaqan galateeffadhaa jechuudha. Waaqni carraa naa kenne guyyaa har'aa natti agarsiisuu fi kana booddeellee waan guddaa akkaanii hojjedhuufi jechuudha. Lalisaa Idris Adam barreessaadha. Weellisaa Andu'aalem Gosaatiif walaloo sirbaa qeenxee bilillee jedhu kan barreesse isadha. Albamu muuziqaa Ayyaantuu kana keessattis sirboota irra caalu isatu barreesse. Andu'aalem artistii jabaadha. Agammaatti hojiiwwan hedduu waliin hojjenneerra. Bilillee kan ammaati kaaste kanallee anatu barreesse. Andu'aalem nama of kennaa, nama komiitimentii ajaa'ibaa hojii isaarratti qabu, muuziqaan jireenya kooti jedhee nama yaadu, galgalaaf ganama meelodii bareechuu irratti nama hojjetu waan ta'eef, nabarra wanta jiru walaloo gaafan isaaf kennu akkaataa gaariin na gammachiisee waan hojjetuuf hedduun looga. Kanaafu Andu'aalem artistii jabaa dhaloota keenyaati. Weellisaa Gadaa Hamdaas waa'ee Andu'aalem akkas jedha. Andu'aalem karaa lamaan ibsuu danda'a. Akka obbolisaatti obbolummaa hiriyummaa walitti dhufeenyaan nama waliin qabnu keessaa tokko nama yeroo baay'ee waliin dabarsinee fi waliin guddanne jechuun dandeessa. Akka artistiis immoo Andu'aalem gara ogummaa isaatiin mucaa jabaa cimaa fi energii guddaa qabu artistii Oromoo. Sirboota qeenxee suur-sagaleen uummata biratti duraa duubaan kan dhiyeessaa ture Andu'aalem Gosaa dilbata fuulduree keenyaa fulbaana 22 bara 2024 waggootaaf kan itti dadhabee jedhu albama muuziqaa isaa maqaan isaa Ayyaantu jedhu uummataan ga'uuf jedha. Tokkoffaa albama yoo hojjettu qophii barbaada itti qophooftee yaaddee maaltu barbaachisa jettee karooraan hojjetta. Waan tokko tokko yoo siin taane hin diigdafaa. Kanaaf Ayyaantuu yoo hojjennu namoota hedduu taanee qophoofnee hirmaannaa nama hedduutiin hojjetame albama cimaa akka ta'uuf jechuudha. Kanaafuu Ayyaantuun qophiidhaan hojjetame albama hojjechuuf immoo qophiitu barbaachisaa jechuudha. Kanaaf turre. Weellisaa Andu'aalem weellistoota Oromoo hedduu waliin ta'uudhaan roobii darbe kana Finfinnee Hoteela Iskaayilaatitti waa'ee albama isaa yoo dubbatetti turtii muuziqaa Oromoo ganna 8 darbanii keessatti kanaan dura albama muuziqaa inni hojjetee ture afuu himee waliigalasii albamii kana xumuruudhaa fi ganna 6 akka itti fudhate himamee jira. Muuziqaawwan adda addaa isa keessaa hojiiwwan muuziqaa godinaalee 6 yookaan rukuttaa muuziqaa aadaa Oromoo 6 of keessaa qaba. Muuziqaan kudhan immoo muuziqaa fooyyaa yookaan ammayyaa xiqqooshee waan aadaa irratti waa daddabalame kireetiivitii adda addaa qabu jechuudha. Bifa kanaan hojjetame muuziqaan kun gama walalootiin bilchina addaatiin itti yaadame irratti hojjetame aartii woorkiinsaa kan hojjetame gama muuziqaatiin illee muuziqaa kam hammachuu qaba albeemni kun jedhame itti yaadame kan hojjetame bifa kanaan ogeessonni meeshaa qindeessan muuziqaa qindeessan illee filatamaniitu kan hojjetame baay'ee muuziqaa bilchaataa. Jenereeshinii keenyaati jedhee naman. Ergaan Wellee Ayyaantuu jedhu keessatti hedduu bilchaataa baay'ee beekumsaan kan hojjetamee fi kitaabni Dr. Gammachuu Magarsaa Oromoo Naawulee jedhu keessa akka wabiitti godhatame hojii hojjetame ture. Kanaaf Ayyaantuu jaallannee gabaabaadhaallee muuziqaa gabaabaa dafeedhumu mi'aadhumu yeedaloowwan adda addaa 6 ol kan of keessatti qabatudha Ayyaantuu qofti. Kanaaf filan. Keessumaa 16 xumuruun baay'ee namatti ulfaata. Nu hunduu muuxannoo qabna waan ta'eef akka kanatitti waan bareedaa dhaga'een jira waan ta'eef dhaga'uuf teessu waan ta'eef isinis baay'ee akkatti boontan abdiin qaba. Hojii nama boonsu hojii sadarkaa muuziqaa keenyaa ol guddisu ta'uusaa argeen jira nan beeka.
baga kanaan si gaye baga kanageysa jechuun hin barbaade. Tan dur fageysinee ugaa laalluu fi arraa ugaa geenyu guddinni muuziqaa afaan Oromoo eessa gahee ugaa jennu tokkoffaa haalli amma gartee artistoonni keenya kakaxalee namaan tana itti oofaa jiran baay'ee nama gammachiisa nama tola. Albama muuziqaa ayyaantuuf baasiin qarshii miiliyoona 7 ol ba'u Roobeel Furgaasaa itti gaafatamaan dhimma beeksisa albamii kanaa himee jira. Kunis komii kanaan dura aartii Oromoo keessatti ka'uu fi fakkeenya kan ta'edha jedha Roobeel. Turtii sagalee Ameerikaa waliin taasiseenii as sadarkaa kanarra ga'uudhaaf dadhabbiin an keessa tare nama fooyya'ana taasiseera kan jedhu Andu'aalem egariifis sirba afaan Oromoo waltajjii idila addunyaatti geessuu fi akka hojjetu hima. Yoo rabbina jiraachise albama 40 hojjechuu. Garuu albama hojjechuun baay'ee ulfaata. Kaayyoon koo kan haa ta'u malee haga danda'e garuu milkaa'inaaf nan hojjedha kana caalaas yoo danda'e garuummoo impaaktii guddaa gochuu barbaada. Hojii albama muuziqaa ayyaantuu kanas ogeeyyiin muuziqaa hedduun gama qindeessuu fi wal simsiisuun irratti hirmaachuu walaloo isaatiin ammoo Abbuumaa Margaa, Lalisaa Idris Adam, Ibraahim Mahammadii fi Faaxee Anniyyaa dabalatee namoonni kaan hedduunis irratti hirmaataniiru jedhamee jira. Gabaasa sagalee Ameerikaaf Galmoo Daawit Finfinneerra.